Gubaan jaalala kee akka biddaaf rasaasaa na bira jirta se'een jirmaaf mukatti tasaasa. Garaan koos jaallata har'as akka kaleessaa jireenyi hiikan qabu si argadhu maleessa. Nan badee man salphadhee edaa jirtuu fira bakka jiru dagadheem jaalala biroo bira. Eelaa jaalala isaatuu na guggube garaacha ofiin namaa sobsiisa yaadni isaa nama raacha. Nama of galchaa saba koo dhibee koo kan keessanii baga nagaadhaan dhuftan baga dana geessanii. Biloon eenyu jettanii eeyyanii beektu garuu nan faarsanallee isaa kan hin beeknes haa baru. Jaalala keetiif jecha hedduutu baase gatii biloo koo wabii sabaa nuuf qaaliidhaati. Siif jecha aarsaa baasee wareega dhiigaaf lafee imala barbaacha kee baay'eetu karaatti hafe. Dhangaa jaalala keetiin nam hedduu qalbii fuutee kuma akkitti dhabeeki lubbuun siif jecha duute. Bara jireenya jaraa jiru dhuunfaa dhiisanii barbaachuma kee biraa osoo beekin ciisanii. Ibidda akka cabbiitti otooma isaan reebuu sumaaf lubbuu laatanii obsanii beelaaf dheebuu. Si'iin argachuu jecha gaara goda bu'anii gootota kumaatama kan siif jecha du'anii. Anaan illee hin dhiifne abbaa kiyyas qabee kunoo jaalala kee anis qalbiin dhabe. Kanneen siif du'antu natti laatan hirbuu si argadhu malee hangammadeen sirbu. Boqodhee hin beeku rafuu dhiisii dhugee ija mukaa nyaadhee siif arraaree dhuge. Qorra dandamadhee coba mukaa coree dhibee biraa miti yaada kenna dhore. Gubaa jaalala keetiin taa'een boonya karaatu barbaachuma keetti oola siifan ta'e maraatu. Barii maquma kee faarsaa abdii koomputadhu siifan baasa aarsaa. Narraa fagoon jirtu foolii kee nan suufaa dhangaa jaalala kee yooman unee quufaa. Ooyiruun facaafadhee yeroo bargatee margine biyya marayyaafadhee arralleen sin argine. Gufuunan sakaalama sissiqadhee gaman ga'u jiraattiin awwaalama ansi dhabee naman ta'u. Ardii jahaa waliin gahee barbaacha kee dirree lafaa cabbiin rammoo jirtaa laata antartaaf kaatu namaafaa. Dukkanni dachaan dabalaa yoo hubatteef laf bariitti guyyaa tokko sin argadha